Madaamii koo ajjeesuuf guyyaa 3 qofaan naaf haa seenaa obboleettii keenya akkasiniif qooda viidiyoo kana sirriitti dhaggeeffadha. Keessaafuu namoonni akka koo aartan dhugaa dubbachuuf aariin kun waa hedduu nama gooti. Viidiyoo kun laayikii gochuun dagatinaa isinitti tole. Obboleettii keenya seenaa ishee baay'ee nama gaddisiisa. Akka kiyyatti baay'ee na gaddisiise. Maaliif namni tokko hin aaraa dhugaa dubbachuuf guyyaa har'aan mataan koo jarama kana waliin akka malee wal loleen dhugaa rabbii aga lubbuu kiyya dhabamsiisutti baay'ee takka jechuudha. Aarii hedduu keessa jira argi ganamaatti haga sa'aatii kanatti jechuudha. Seenaa obboleettii keenya immoo kiyya irra facaalu natti ta'e yeroo tokko gaafa miidiyaa kanarra haasofnuu fi gaafa namoota suuraa poostiiwwan waan gammachuu qaban namatti fakkaata. Garuu seenaan nama biraa immoo yoo argan nama caala obboleettiin keenyas lubbuu arabaa gaafa baafte lubbuu ishee akka abdoomaa shakkii hin qabu. Mee seenaa ishee si dhaggeeffachiisa. Maadaamiin koo yeroo baay'ee na aarsiti. Waan hojjedhu hundaa hin hojjenne naan jetti. Waan hin godhu hundaas hin goonee naan jetti. Ijoolleen ishees akka na reebaniif haala mijeessiti. Yeroo baay'ee ijoollee dhiiraa 2 waan qabduuf yoodhaan jecha tokko dubbadhe inni tokko kaballaa inni tokko waanuma baatuun na rukutaa. Waggaa 3 ergin dabarsee booda maadaamii koo dhiisee galuu yookaas ala bahuu waan hin barbaanneef gonkumaa haga lubbuu ishee baasutti biraa yoon deeme garaan koo nan qabbanaa'u waan ta'eef dhugaa dubbachuuf maadaamii osoo hin taane seexana yookaas jinnii ka jedhaman sana waan taateef halkan naannoo sa'aatii 7 yookaas naannoo sa'aatii 8 akka Itoophiyaatti na kaaftee ka ishee hojjedhu ka ilu kana sukkuumi ka kana godhi yoon kana godhe hundaas namoota biraatti kaddaamaa yookaas shakaalaa yookaas sarraatanyaan koo hojii hin hojjettu hojii maal qabdaa ati narra teessee hin nyaattaa hin dhugdaa kanarraa kan hafe waan ati qabdu maali hojii tokkollee hin beektu jechuun naannoo waggaa 3 jecha ishee hundaa ergin obsee booda amma garuu lubbuu isheetti murteessee waan hin jiruuf keessaafuu mucayyoo eengadda lammii Ugaandaa yookaas lammii biyya ishee beekuu baadhus maadaamii ishee ajjeefte jedhanii miidiyaa kanarra yeroo dhoofan namoonni baay'een maaf ajjeefti jedhanii waan itti ani garuu baay'ee mata gammada. Isheen akkam akka taate beekuu baadhus kanuma ajjeesee lubbuu koo osoo dabarsee baay'ee waan na gammachiisuuf halkan eengadda galgala yookaas torbee darbe dura maadaamiin koo guddoo waan taateef nama daddafii ofirraa ka'u osoo hin taane bakkuma isheen teessutti nyaata laattaa fi garuu ofirraa kaatee hin deemti. Nama mana keessa deemee nama aarsu osoo hin taane bakkuma teessu sanatti jechi isheen dubbattu abidda yookaas ibsaa akka ati qabattu waan si godhuuf halkan tokko ishee bira dhaabbee lubbuu ishee baasuuf murteeffadhee waan haqeef ani yeroon bira gahu sochootee bismillaahi jettee akka amantaa isheetti qaraatee yookaas sagaddee deebitee raftee ammas yeroon bira gahu a'uuzu billaa mina shayxaanir rajiim jettee yeroo ol deebitu anis baay'ee rifadhee akkamitti na argaa jirti rafaa hojirti yeroon bira gahu enqoqxii yookaas enkurruuftii haa ta'u malee ergan bira gahee akkaataa kamiin akka isheen kaatee rabbii isheen irratti waamtu walii isaa beeku baadhus eegduu wayii qabdi yookaas kaameraa uffata ishee keessaa qabdi moo maal jechuun anu deebisee erguuf shakkee booda garuu guyyaa 3 darban dura murteeffadhee kanuma ajjeesuu qaba jedhee qarshii koos gara biyyaatti ergadhee waan hin qabu hundaas ergin haala mijeeffadhee booda ilmi ishee halkan ka'ii buna danfisi haadha koof yookaas nyaata godhiifi jechuun ani qohii lafti yoo bari'u nan kennaafi jennaan achitti ufee na dabaddabee lubbuun koo akka baatutti yeroo na tumu anis hojii ani qabu dursa namitti ajjeesuudha mitiire osoo manni ishee eegaa jiru ilmi ishees erga na reebee booda kunis in darba jedhee obsumaan waan isheen naan jettu dabarsaa waan godhu wallaalee ammallee ishuma bira jiraachaa waan hin jiruuf mucayyoon maadaamii ishee ajjeefte baay'eema tokko na gootomsitee yookaas na jabeessitee waan jirtuuf anis osoon ajjeesee biyya kiyya galee rakkoo maal qabaa jedhee murteeffadhe yoon kadhu yaanni koo inni tokko nama ajjeesanii galuun eessa jiraahi atis asumatti duuta naan jedha
yaadni konni tokko immoo maaltu si gaafata bakka isheen raftutti ajjeesii mana kanaa badii jedhee yaadni koo waan natti himuuf ammas yaadni kiyya gara meeqa jiraatii haa ta'u malee osoo isin hin gaafatiin yaada kanatti galuun dura gubadhee waan hin jiruuf jechoota isheerra caalaa dhugaa dubbachuuf guyyaa tokko yeroo ani nyaata itti geessu ija kootti tufaa yookaas fuula kootti tufaa waanan hin goone hundaa gooteetta jechuun waggaa lamaan darbe dura waggaa tokko argin hojjedhee gara biyyaa galuu barbaada jennaan gonkumaa ati biyya hin galtuu siin si ajjeesuudha malee biyya si gashuu miti jettee waan jirtuuf ammas nagashesoo hin jedhee nagashuu waan hin barbaanneef dhugaa dubbachuuf yeroon akkasiniin jedhu maal rakkoo qabaree jechuu waan dandeessaniif ani garuu gubaanni koo waan jiruuf namittiin biyyas nagashuu hin heddu asittis waan ajjeesuu hin heddu garuu osoo isheen lubbuu kiyyaan baasiin ani lubbuu ishee baasuu waan hin barbaaduuf garuu booddee irratti namoonni baay'een akkuma amma mucayyoo Ugaandaa miidiyaarra oofaa jiran anis gaafa nachiise miidiyaarra oofanii sagalee naa ta'anii gara biyyaa nagashu ta'ee biyyuma kanatti seerri isaanii na qabee na ajjiise ta'ee waan godhu wallaalee isiniin gaafachuu dhufe mee isin dubartii kana osoo isin taatee ajjeeftanii lubbuu ishee baaftanii boqottanii mana sanaa baddumoo moo gubatuma ishee obsitanii haga gaafa rabbi isinii dabarsetti teessanii biyya nagashii jettanii kadhattanii mee isin yaada keessan naaf qoodaa ani garuu yaadni koo waan tokkollee waan na jechisiisu waliisaa wallaalee taa'a waan hin jiruuf furmaanni koo har'as ta'e bor bakka isheen raftutti lubbuu ishee baasuu harki kiyya yeroo meeqa isheetti qajeelee yeroo meeqa deebi'a yeroo meeqatti qajeelee yeroo meeqa deebi'a ani waan narra jiru beekuu baadhus isheerra garuu seexanni ibbatti akka irra jiru waan hin beekuuf sababiinsaa yoo raftus iwwachi hin eeyyiti achi yoo kaatu akka amantaa isheetti kadhatti yoo ati hojii hojjetta ta'e ati hin hojjenne ati nyaattaa ati akkanadha ati sanadha malee guyyaa tokko hojjetteettaan afaan ishee keessaa waan hin baaneef ani garuu furmaanni ani qabu namittii kana lubbuu ishee baasee ofii koos yoo lubbuun koo bahe homaa nan gaddisiisuuti garuu mee isin koomentiin baay'ee waan nama jajjabeessu yeroo baay'ee waa hin arguuf osoo isin taatee maal gootanii mee yaada keessan naaf qoodaa obboleeyyan koo akka koo jireenya jijjiiruu yookaas rakkoon biyyaa isin baaftee biyya namaa keessa daddarbamaa isinitti tufamaa hirriba dhabaa halkan yoo raftan ka'i kana hojjedhu jecha ganama yoo raftan ka'i ati sarraata nyaadhaayi kayyoon raftu jedhamaa argatta nyaachaa abdan immoo rafaa yoo rafuu baattan miilaa dhukkubsachaa halkaniif guyyaa kushinaa arabaa keessa abachaa jireenyi akka koo rakkiftee biyyaa isin baafte mee yaada keessan naaf qoodaa badiin situ balleessaa qaba yoonaan jettan ani sirriitti badii koo fudhachuu waan hin danda'uuf tarii isheen maadaamii kee waan taateef itti murteessuu dandeessaa naan jechuu dandeessu ani garuu rabbiin na argaa guyyaa tokko jecha isheetti dubbachuu osoo hin taane keessuma kiyyatti gubadhee waan hin jiraadhuuf osoon dubbatiinuu akkas natti furamanii na reebu osoon dubbadhee immoo maal akka isaan na godhan homaa shakkiin qabuutii mee isin obboleeyyan koo sagalee koo yookaas seenaa koo dhaggeeffattan yaada keessan naaf qoodaa galatoomaa itti obboleettiin keenya. Dhugaa dubbachuu fi waan akkanaa irratti waan baay'ee of eeggannoo qabu'a. Dhugaa dubbachuuf ani mana kana keessatti ani mataan koo waa hedduu argaa ture. Jaartiin mana kana waan adda addaa baqa waan fedhillee yoo hojjedhe naan hin jettu garuu hin obsaanillee gara tarabbii garuu immoo seenaan obboleettii keenya seenaan narra caalaadha. Irreeffamti, hin cunqurfamti, itti tufama. Hin hacuucamti jechuudha. Akkuma beektan mucayyoon tokko guyyaa eeggaddaa biyyi ishee Ugaandaa yookaas Kiiniyaa ta'uu hin ooltu maadaam ishee akkasiin ajjeeftan hundi keessan ni beektu suuraa ishee tampileelii gubbaa isinii kaa'u warri hin beekne maadaam ishee beekamtii qabdi natti fakkaata miidiyaa kanarraa kan hojjettudha. Waa'ee sarraatanya isheellee himtee turte warqiinis akka jalaa hatamee jiru sarraatanyaan biraan akka hatte ilmi ishee dubbatee jira namoonni afaan arabaa beektan dhaggeeffataniitu jedhee yaada. Umarratti osuma ishee sarraatanya ishee faarsitu sarraatanyaan tuyuu deebistee ishee ajjeefte yeroo tokko nama ajjeefnee gara biyyaa galaa nutti fakkaata. Ajjeefnee mana sana abbaan nutti fakkaata. Sababiin isaa yeroo sanaaf aarii waan qabnuuf waan qabnuuf nutti fakkaata. Garuu rabbiin waan kanarraa sirriitti nu haa eegu. Obboleettii keenya ani yaada kiyya karaa mataa koo waasii qooduu barbaadu hagamaal sitti tufuu miti hagamaal osoo sireebanii harka kee irratti oli hin kaasiini akka nama tokkotti
ergi mana sanaa waggaa 3 hojjette biyya arabaa kun eenyuufuu hin guutu unu warra waggaa meeqa hojjechaa jiruuf iyyuu guutuu dide ani hojjetachuu yoo barbaadde yaadni kiyya tokko akka namaatti waan si gorsu yoo jiraate keessaanillee si gorsee hin jira mana sanaa osoo baddee baay'ee gaariidha lookeeshinii ijoolleetti ergattee mana sanaa akkasi baasan osoo goote baay'ee gaariidha jedhee yaada sababiinsa mana sanaa baduutu siif furmaata biyya hangala yoo ati jettullee gara biyyaa hin galtuu biyya sin gashuu si ajjeesuu qaba sin jettee jirti waan ta'eef ijoollee dhiiraa lamaan sana osoo ajjeesa jettee daqiiqa keetti ajjeesuu waan danda'aniif maaliif waan haati isaanii jette bira hin darbani yookaas immoo waan haati isaanii miidhamtetti waan fakkaatuuf yeroo baay'ee biyya namaa kana keessatti waan nu darbu wayii nutti fakkaate lubbuu keenya dabarsina araba ajjeesuu miti ijoollee isaanii sorukuttee gara biyyaa galuun gonkumaa hin danda'amu kuni waan dhugaa osoo hin taane waan sobaati nama ajjeeseen biyya galaan kun soba waan akkasii biyya keenya keessa jira malee biyya namaa keessa hin jiru fakkeenyaaf namni biyya keenya keessatti nama ajjeese mana hidhaa seenee umrii guutuu ka hidhamu jira ka waggaa 5 hidhamu jira hinumaayyuu gaafa mootummaan jijjiiramu immoo kan bahu jira jechuudha maaliif seera haaraa baha waan ta'eef garuu biyya kana akkas miti sirriitti of eeggachuu kan qabdan lubbuu namaati biyya kana keessa haga maal osoo aartanii lubbuu keessanitti murteessuu wayyaa harka keessaniin malee lubbuu arabaatti murteessuun gonkumaa hin danda'amu. Sababiin isaa lubbuun keenya maali lubbuun ishee maali jechuu dandeessanii namni ati akka aarii goote yeroo sanatti ajjeeftu sun dafee obbaafata sababiin isaa ati aarii keessa waan jirtuuf daftee huutee haa ta'u waraantee haa ta'u battalumaan ajjeefta osoo namni sun hin beekin lubbuun isaa darba kee garuu ganaa qoratamta ganaa harki miilli si hidhama ganaa mana hidhaa deemta ganaa ji'a meeqa hagabuu teessa lafa jala hidhamuu jira siqaayii baay'ee jira ijoollee keenya dhugaa rabbii waan kanarraa jabeessa of eeggadha araba ajjeesuurra ofii of ajjeesuu filadhasuu anaati akkuma dura isiniin jedhe arabni kiinii isin gashiiti rabbi waan kanarraa isin haa eegu manni sun isiniin taane yoo dandeessan gara biyyaa nu gashaa jedha yoo isaan gara biyyaa isin gashuun barbaanne immoo mana sanaa baatanii baduu irra furmaataa jechuudha obboleettiin keenya kun dhugaa dubbachuuf sagalee boossee naa ergite akkaataa kamiin mana sana keessa akka baduu qabduu fi yoo ajjeefte immoo akkamitti akka bahuu qabdu kan isheen na gaafatte ani garuu akkuma amma yaada isinii qoodee fi nama kamuu ajjeesuun filatiina qarshiin keessan osoo hagamaa irra jiraate mana sanaa bahuu bichaatu furmaataa jechuudha atillee har'a yoo ala baate ashaaraan si qabuu hin danda'u waa tokko ta'uu hin dandeessu sababiinsaa lubbuu namaa of harkaan qabdu waan ta'eef garuu gaafa nama ajjeefte baate tokkoffaa hirriba nagaa hin raftu ofii makee hiphachuu eegalta cinqamuu eegalta lammaffaa immoo ashaaraa nama du'e harkarratti waan qabduu fi gara biyya keellee galuu hin dandeessu jechuudha yeroo muraasaaf okattee jiraachuu hin dandeessa garuu umurii kee guutuu siqaayii argaa haftaa jechuudha yoo arabni isin hin taane biyya arabaa baay'eetu jira biyya arabaa tokko bichaa miti manni arabaa mana hojjetu sana bichaa miti manni sun hin taane mana sanaatti bahii deemi yoo hagamaal si jibban hagamaal si lolan ala bahuu hin dadhabdu akkaataatti ala baatu yoo argatte mana sana bahuudha yoo immoo jarri tolanii gara biyyaa si gashan gara biyya kee galuudha abbaan fe'esoo wal gahee sirreebee harka keessa irratti waliin kaasina yeroo tokko mucayyoo walloo tokkotu jira mucaa sana ija kiyyaan nama ani beekuudha waggaa 3 waliin jiraanne ani yeroo sana ufee reefu waggaa fixa arabittii gara biyyaa na gashi jette arabittiin garaatti baatti yeroo sana ergin dahee ka'ee gara biyyaa si gashaa jetteeni isheen garuu ammaaf ammatti galuu barbaada jette afaan keessa wal babbahanii wal lolanii mucayyoon achumaan itti utaalte mataa ishee cirtee qabatte namittiin iyyite obboleessi ishee fooqee kana jira achumarraan gadhufe mucaa sana caccabsanii tumanii haga lubbuun ishee bahutti barrii manuma kana keessa itti qollofanii seenaa kana illee irraa hojjedhee darbeen ture gara biyyaa gashinanaan jedhanii halkan akka Itoophiyaa sa'aatii 8tti fuwanii deemanii yeroo sanaan silkiillee hin qabu reefu gara biyyaatii ufa jechuudha kanaafuu waa'ee arabaa icciitii sirriitti waan hin beekuuf argeellee ija kiyyaa waan hin jiruuf hagamaal osoo miidhamtan hagamaal osoo miidhamni keessan maal ta'e hagamaal osoo reebamuun keessan maal ta'e hagamaal osoo madaamuun keessan maal ta'e araba rukutuu irratti gonkumaa keessa hin eeyyamsiisina sababiinsa har'a ijoolleen keenya aarii waan qabaniif waa irra darbu fakkaata fakkeenyaaf mucayyoon Ugaandaa yookaas immoo mucayyoon sun Kiiniyaa wayina fakkaatte kan madaamii ishee ajjeefte boqonnaa hin argattu akkuma isin argitan harka ishee walitti hidhanii jiranii maaliif har'aaf gammachuu nutti fakkaachuu danda'a arabni na aarsite arabni akkas na goote garuu lubbuu ishee yoo baase hin gammadaa yookaas immoo jireenya gaarii argadha gara biyya kiyyaa galee namoota baay'eetu waan akkasiitti yaada tokkoffaa arabni gaafa isin lolte
jala hin deebisina. Ani koo nama gaarii ta'ee midhaan dhugaa dubbachuuf ani mataan koo arabatti hin deebisa. Maaliifire yeroo sana aarii keessa waan jirruuf jechuudha. Garuu arabni nuu beekuu dhiisuu malti. Nuti aarii keessa galullee isaan baay'eedha. Ilmoo of jalaa qabanii biyya ofii jiranii poolisiin mataansaa gara isaanii dubbata malee gara keenya akka hin dubbanne sirriitti beekuu qabdanii jechuudha. Ijoolleen keenya fakkeenyaaf ani dhugaa qaba yoo ishee ajjeese dhugaan gara koo dubbatama akkasinitti fakkaachuu danda'a. Garuu akkasitti yaadina dhugaan gara keessan dubbatama osoo hin taane garuma ishee dubbatama garuma isa lubbuun bahee dubbatama. Kanaafuu sirriitti of eeggachuu qabdanii waan akkasiirra jabeessitanii of eeggachuu qabdan dhugaa dubbachuu fi baay'ee matakka waan ulfaataadha. Dhugaa rabbii ani waan akkasii bakka hedduutti waan argee jiruuf baay'ee takka sodaadha. Mucayyoon kunillee miira keessa galteetu kan isheen amma yookaan har'a yookaan boru lubbuu ishee waa gochuuf eeggachaa jira kan isheen jette. Garuu dogoggora guddaadha jechuudha. Dogoggora keessaa dogoggora isa guddaadha dhugaa dubbachuu fi maaliifire wanti nuti hojjennu waan nu gammachiisu fakkaachuu danda'a. Waan bakka hin jiraa miirri keenya yeroo sanaaf waan gammadu wayii nutti fakkaachuu danda'a. Garuu no har'aaf nu gammachiisullee boonni isaa lubbuu keenya akka ta'u beekuu qabna jechuudha. Isinillee obboleettii keenya koomentii jalatti sirriitti barreessaa fi maal akka isheen gochuu qabdu dhugaa dubbachuuf miira keessa galtee haasofti. Biyya kana keessatti immoo miira keessa yoo galta taate daddaftee yoo aarta inumaayyuu tarkaanfii gara lubbuu arabaratti fudhatta yoo taate kun furmaata isiniif hin qabu. Boonni isaa garuma lubbuu keessanitti deebi'a. An guyyaa akkasii qabadha. Fakkeenyaaf mucayyoon kun akka isheen jettetti guyyaa 2 qofaatu na hafa lubbuu ishee baasuuf. Kanaa booda ani aaree gubadhee ciincahee jira bakka jettee jirti. Kuni garuu gowwummaadha. Sababiinsa har'a aarree ciincofnee gubannee arabarratti harka keenya kaasuun baay'ee matakka ulfaata. Dhugaa rabbii ani yeroo tokko yeroo aaru imimmaan hin dabarsa boo'ichaan dabarsa malee badaa haganatti jechoota arabaatiin fayyadamuun hin dabarsu. Galata rabbii maaliif hin beeka duuba isaanii maal akka jiru hin beeka. Mucayyoon kun amma tarii ijoollee dhiiraa haadha waliin hin bulanii bakka haati bultu hin beekanii. Garuu immoo akkasitti kophaatti argadhe jettee yoo fakkeenya abaluun iyyuu hin ajjeefte abaluun iyyuu araba akkatti ajjeefte. Mucayyoon kun amma mucayyoo engadda Ugaandaa ajjeefte sunitu sarratanya Ugaandaa sanatu jajjabinaa ta'e jechuu jirti. Kuni gowwummaadha dhugaa dubbachuuf baay'ee matakka shaawadamtee jirta. Namni biraa yoo dogoggore nama ajjeese atillee dogoggorte ajjeesuu hin qabdu. Anillee maadaamiin kun nama akkasiiti anillee maadaamiin kee nama akkasiiti anuu gubataa kiyya jira no waan akkasii biraa deema. Qarshiin keessa ammaa qarshii waggaa 2-3 bira hin jiraan zim jettee yoo biraa deemte yoo hojjetatte qarshii keellee ni argatta. Immoo amala arabaa badduu akkasii immoo akkaataatti jalaa baddan bicha barbaaddadhaa malee tarii mucayyoon kun yeroo uftee waggaa tokko fitte siinsi ajjeesa malee gara biyyaa siin gashuu jettee durumaanii waan itti himattee jirtuu fi nama akkasii gara biyyaa nagashii osoo hin taane ijoolleetti daawwalatte nama takka beekuu hin abdu. Ani mataan koo akkaataatti achi deemtu nama si arguu hin danda'a. Maaliif hiriyyaa kee bira deemte namootuma afaan Oromoo dubbatan waan fe'ee haa ta'anii ijoollee shamarranii achi isaan bira teesse hojii kee yoo barbaaddatte yookaan immoo gara biyya kee yoo galte biyya namaa biraa yoo deemte waan gaariitti bahuu dandeessa jechuudha. Sababiinsa har'a gaafa mana arabaa waggaa 2-3 jiraannu manni isuma malee jiru nutti fakkaata. Garuu biyyarraa biyyatti yoo dabartee hojjetatte yoo fayyaa kee taate harki kee qulqulluu yoo ta'e wanti hin dabarre hin jiru jechuudha. Yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi bakka dogoggoretti dhiifama. Galatooma.